الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على نبيه الصادق الأمين وعلى آله وصحبه كل الميامين ومن تبعهم بإحسان إلى يوم الدين. أما بعد، السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. Akkam jirtan obboleewwan keenya kakee? Baga jiraattan isiniin jenna. Kanatti aansuudhaan, akkuma beekamu, barumsi keenyaa tashahudaa irraa dhumaa keessa jirra. Akkaataa nabii keenya irratti itti salawaata buusan sanirra jirra jechuudha. Tashahuda irraa dhumaa, tashahuda agartee duraa ka boodaa jedhanii jira. Duuba ka dhumaa kana keessatti akkana deeman jechuu. Nabiin keenya alayhi salaatu wassalaam tashahuda irraa boodaa kana keessatti yeroo garii akkana jedha, yeroo garii akkana jedha, yeroo garii akkana jedha. Kanaafuu kana qabannee akka nabiin keenya deemutti sunnaa nabii keenya hordofuu qabna isiniin jedha. Itti dhihaadha. Nabi Muhammad alayhi salaatu wassalaam yeroo agartee tashahuda aakiraa taa'e, tashahuda awwalaa san jedhee eega sanii dubbii tana duuban fida. Awwala ka agartee ka abduhu wa rasuuluhu jedhanii dhaabaniimi ni beeytanii. Duuba tashahuda duraa san keessatti akka jedhanii dhaaban. Eegana immoo waytii dhufe abduhu wa rasuuluhu isaatiin gahee, اللهم صل على محمد وعلى آل محمد كما صليت على إبراهيم وعلى آل إبراهيم إنك حميد مجيد. اللهم بارك على محمد وعلى آل محمد كما باركت على إبراهيم وعلى آل إبراهيم إنك حميد مجيد. Akkana jedha nabiin keenya alayhi salaatu wassalaam. Akkana jedha, irran deebi'a. اللهم صل على محمد وعلى آل محمد كما صليت على إبراهيم وعلى آل إبراهيم إنك حميد مجيد. اللهم بارك على محمد وعلى آل محمد كما باركت على إبراهيم وعلى آل إبراهيم إنك حميد مجيد. Akkana jedha duuba, irran deebi'a. اللهم صل على محمد وعلى آل محمد كما صليت على إبراهيم وعلى آل إبراهيم إنك حميد مجيد. اللهم بارك على محمد وعلى آل محمد كما باركت على إبراهيم وعلى آل إبراهيم إنك حميد مجيد. Akkana jedha jechuu nabiin keenya alayhi salaatu wassalaam. Ma'anaan isiillee, yaa Rabbi, rahmata buusi Muhammad irratti, akkasuma warra nabi Muhammad irratti illee yaa Rabbi rahmata buusi, akkuma buuftetti agartee Ibraahim irratti, nabiyyanaa Ibraahim irratti, warra nabiyyanaa Ibraahim irratti illee akkuma buuftetti, إنك حميد مجيد jedhe. Duuba laali, maatii nabii kennallee aalii yoo jedhan agartee warra nabii kennaa gizee tokko tokko nama isatti amane guutuu qabata jedhanii, gizee tokko tokko immootu nama agartee warra aanaa isaa Banii Haashim qabata. Duuba fakkiiyyuu beerran isaa jechu ka waliin jiran akkasi rahmata akkanatti nabii kennan rabbuusan jechuu. Salawaati Rabbii wasalaamuhu alayhi. Ati faarfamaadha, ati guddaadha. اللهم بارك على محمد وعلى آل محمد كما باركت على إبراهيم وعلى آل إبراهيم. Akkana jedha: yaa Rabbi, barakaa heddummeessi nabi Muhammad irratti. Akkana jedha duuba: بارك على محمد، اللهم بارك على محمد وعلى آل محمد jedha. Warra nabiyyanaa Muhammad irratti illee barakaa heddummeessi, warra nabiyyanaa Muhammad irratti illee barakaa heddummeessi. كما باركت على إبراهيم, akkuma heddummeessitetti agartee kaa Ibrahiim irratti, وعلى آل إبراهيم, aalii Ibraahim irratti, warra Ibraahim irratti akkuma heddummeessitetti, إنك حميد مجيد, ati faarfamaadha, guddaadha jedha. Akkanatti duuba faarsan jechaadha nabii keenna alayhi salaatu wassalaam. Nabiin alayhi salaatu wassalaam bifa kanaan duuba irratti rahmata buusan jechuu. Obboleewwan keenya, bifa kanaan nabii keenya alayhi salaatu wassalaam irratti rahmata buusanii akkanatti barannee sunnaa nabii keenyaa kana itti fayyadamuu qabnaa isiniin jedha. Duuba akkanatti barannee sunnaa nabii keenyaa itti fayyadamuu qabna. Akkas bakka agartee ka adda addaatitti waan nu dhufuuf. Ka adda addaa kana gartee barannee akkasitti oofuu qabna. Duuba akkasitti oofuu qabnaa isiniin jedha. Jabaadhaa, insha Allahu ta'ala, haga darsiitti aanu walitti deebinutti nagahaan nuutu.